mucaan abbaa ayigilaasii bira dhaabteessu sun si eekay mee eessaa dhufteeti duukamii dhuftee mee ittan fufa jedhi ittan fufa jedhi ittan fufa jedhi ittan fufa kana booddee haalli na qabe ganna dhiiseera ani bilisa jedhin ani bilisa jedhi ani bilisa maan biyya arabaajiin kan ol qabatu maalidha deebiin ture eenyu ati moo wanti bara sanaa kaasee haga har'aatti sirratti hojjete Yesuus Kiristoos irraa galagalcheera ameen jechaan jirtu me iyya atumti narraa galagaleera jedhe sirraa galagaleera ati bilisa maqaa Yesuusin kana booddee Waaqayyoo waan wal xaxaa waan jibbisiisaa keessattan si arga waan wal xaxaa ati keessaa ba'uu hin dandeenye harka namaan kan sitti xaxame jireenya namni harka namaa sitti xaxeen arga Yesuus Kiristoos amma sa'atii kana jalqabee keessaa si baaseera ameen iyya ani keessaa ba'eera jedha Yesuus Kiristoos keessaa si baaseera du'aa humna du'aa keessaa Waaqayyo si baaseera kana booddee ati rakkinaaf gaddaaf yaaddoodhaan hin jiraattu ameen maalan arga beektaa waggaa 3 fuula dura akkati naman taaneef wanti sirratti hojjetame tureera Waaqayyo garuu ofii kooti nama sa'atii kana jalqabee sirraa kutee bilisan si baasedha ani bilisa dhatumti ani bilisa jedhi dubbadhu ani bilisa jedhi ani bilisa maqaa Yesuusin ati bilisa baateetta ameen maalan arga beektaa leesseka praatiya harka kee kana irratti barreeffama wayii arga harka kee kana irratti yoone tsifata yaalለው ማይን ሜባስ ላስ ማሜ ማሚቱ ኦር ማሜ ማልቱ ኤኙ ጀደ መቃንሳ ማሚቱ olqabi yoomtu matte tureeran akkeedhe Waaqayyo isa bara dheeraa sirratti hojjetame amma sa'atii kana jalqabee sirraa galagalcheera ii buqqisi ameen jedhika anarraa galagaleera jedhaaka akkeedhe Waaqayyo arrimaayini qidaame sanbata dura gaafa facaasaa roobi gidduutti bilbilasi bilbilamutu bilbila maal akka ta'e beeku bilbilasi bilbilama Waaqayyo abbaan koo waan haaraa godheera balbala ati yaaddeen beenne sitti baneera de Waaqayyo iyya balballi natti banameera jedha balballi natti banameera dari dubbat natti banameera jedha